Sabtii waaree booda sa'a 8 irraa jalqabee qophii Simboo torban kanaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagantaan keenya Simboo miidhagaan eegalee jira. Har'a bifa adda ta'een maatii tokko dabalanneetiin gara keessa dhufnee jirra. Haadhatti dubbatu maali? Silence calliinsa kana ani cabsuudhaaf kitaaba kana kaayyeffadhee haa mari'atamu. Bilaalul Habashii jedhama. Bilaalul Habashiin waan hedduudha of keessaa qaba. Mootiin biyya Habashaa yeroo sanatti amantii kiristaanaa hordofu, haala kanaan ergaan kun isaan qaqqabe. Seenaan addunyaa namoota hedduun wal nu barsiisee jira. Impaayerri isaa impaayera guddicha addunyaan keessa dabartedha. Dubartii manaa baasanii caakkaa keessa adda isii mana addaarra qubatti. Manni ijaaramu sun naannoo tokko tokkotti lafa akka hin tumine lafarraa ol kaafameetiin ijaarama. Lafa san balleessite jedhanii. Waan hagana ga'u milkeessuun waan laafaa miti. Dhiirarraa namoota 76, dubartii nama 13, 13, 99. Laafiinsa hawaasa Islaamaa keessatti uume tokko keessa dubartiin gahee isii wallaaluudha. Abbaay ijaaramu irratti namni hunduu dhakaa ashaaraa isaa achi keessaa qabu waan ta'eef. Gaafa ciisee fa'aa shahadaa qabutti jira. Boohan na duuka jechaadha. Anyways, galata isaanii hagana jedhee ibsuu hin danda'u. Miseensa maatii Simboo qophii bareedaa kanaan gochuu keessaniif hedduu galatooma. Sabtii sa'a 8 irraa jalqabee qophiiwwan mimmiidhagoo kanneenii fi kanneen biroo dabalatee TV Mimbarii fi toora YouTube Miilaan Miidiyaa irratti nu eeggadha.